ዶክተር አብይና በእናንተ መካከል ምንድን ነው የሚያጣላን? ምንድን ነው የሚያቀያይመን? እዚህ ሀገር ላይ ሊያጣላ የሚችለው ቢሆን ወይ ገንዘብ ነው፣ የሚያጋድለው ስልጣን ነው። ስልጣን ተራ መሆኑንም ወጣት ኢትዮጵያኖች ነው። እኔ ትናንት ለዶክተር አብይ የራስን ስልጣን አሳልፌ Ni ሰጥቼው yaadannuma viidiyoo kana haga tokko waliin dhageeffanna. Maatiin Dr. Lammaa Magarsaa firoottan isaa jumlaadhaan akka hidhamaa jiru har'aan tana gabaafameetti jira. Maaliif hidhaman? Namoonni hidhaman kunniin namoota akkamii ka jedhume waliin ilaalla. Akkasuma suuraalee suukanneessaa gartee kaleessa social media kanarra deeman suni ganda kamitti ta'e, kan yoomiiti, kan ture moo kan ammaati warra jettaniif illee, ana dura abduu moobaala biraa gara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Dr. Lammaa Magarsaa OPDO Team Lammaa jechuudhaan if moggaasanii Wayyaanetti gara galuudhaan warrootuma gartee isaan tolche Wayyaanee dura dhaabbatanii gaafiin uummataa deebii argatuu qaba jechuudhaan akka gartee mootummaa Wayyaanee kan waggaa 60 70tti illee hin kufu jedhan san qabsoo qeerroo sanitti gargaaramuudhaan Wayyaanee gartee buruuja isaan fuutee ol ka'ii gattaa ijjettuun san ija jabinaan dura dhaabbatanii qeerroo saniin onnee ofitti horanii warroota gartee jijjiirama kana fidan keessaa isa hangafa. Nama yeroo duraatii fi Oromoon OPDO keessaa jaalatee faarsee harka itti kenne keessaa Lammaa Magarsaa jechuudha. Kan haasoyni isaa mi'aawu, kan gartee dhagaan uummanni darbe hagamiyyuu yoo gartee na dha'e nan buruisu jechuudhaan kan beekamu. Gooftaan kenna ummata jechuudhaan kan beekamu. Master planii miti wannummaan barbaade yoo waaqarraa gadi hin buune, namaadha kan tolche, yoo ummanni keenya hin fudhanne hin ta'uu hin ta'u, kitaaba waaqarraa bu'ee miti jechuudhaan nama beekamu Dr. Lammaa Magarsaa jechuudha. Eega gartee siyaasa keessaa ari'ameetiin siyaasa ala ta'ee biyyuma san keessatti kaa dhaabbatatti hidhaa ture jedhamee, san booda eega gartee biyyarraa illee ari'amee barumsatti jira jedhamee, namoonni hedduun Dr. Lammaa Magarsaa ammayyuu hin cal'ise malee Abiyyi waliin jira ka jedhanillee hedduutu turan jechuudha. Akkasuma inni kaan ammoo Dr. Lammaa Magarsaa maaliif cal'ise, dhugaa jirtu waan isa mudatee fi Oromoo maal akka ta'uu qabullee akkamitti inni cal'ise kan komii dhiyeeffatullee jira. Seenaa isinii himaan jiru beekika, isinuma yaadachiisuufi malee. Akkasuma ammoo dhiyeenya kana kaa biyya inni itti baqateetiin jiraatu, biyya Awurooppaa Itaalii keessa jechuudha. Akka dabarfamee mootummaa Itoophiyaatiif kennamu koreen wayii Dr. Abiyyi irraa ergama fudhattee Lammaa gara biyyaatti deebisuudhaa fi haga Itaaliitti akka imalee namni itti dhiyeenyaan jiru irraa odeeffadhee jirachuudhaan hatta BBC illee gabaasee ture, miidiyaa kanatti ajandaa guddaa ta'ee ture jechuudha. Lammaa qaamaan illee argatuu hin dandeenye, akkasuma gartee dabarfamee gara biyyaatitti akka kennamu yookiin ammoo mootummaa Itoophiyaatiif akka kennamullee gaafatame, sunis itti milkaa'emin hafame jechuudhaan gabaafamee ture jechuudha. Sunis yeroo dhiyoo tana ajandaa guddaa ta'e ture jechuudha, baatii 2 dura akkas jechuudha. Keessattuu waa'een Dr. Lammaa Magarsaa kan haaratti ajandaa ta'e eega gartee Jowaar Muhammad kitaaba eebba kitaaba hin gaabbu eebbisiisuudhaaf yeroo gabbootti Dr. Lammaa Magarsaatiin wal quba qabna, akkasuma gartee waliin dubbataa jirra jechuudhaani haala akkasii saniin eega dubbatee boodaadha kan haaratti mootummaa biratti sodaa fi ajandaa guddaallee kan ta'e jechuudha. Amman tan ammoo maatiin isaanii guutuun, firoottan isatti dhiyaatan jumlaadhaan akka hidhamaatiin jiru gabaafameeti jira jechuudha har'aan tana. Breaking news tana jechuudha har'aan tana. Mee taatee kanaan wal qabatee kaa hayyoonni adda addaa maal jedhan, keessattuu warri gartee isatti dhiyaatan kan akka Jowaar, kan akka Dr. Milkeessaa Gammachuu, mee kanallee isiniif dubbisa. Breaking newsdhaan kan gabaase Horn Conversationiidha. Hangafa Dr. Lammaa Magarsaa kan ta'e obbo Darajjee Magarsaa dabalatee maatiiwwan Dr. Lammaa hedduun mana hidhaatitti guuramaa jiraachuun beekamee jira. Namoota hidhaman keessaa ilmaan eessumman Dr. Lammaa Magarsaa namoonni lama, jechuunis obbo Addaan Fayyisaatii fi obbo Geetuu Tashoomee akka jiran mirkanaa'ee jira. Maatiin jumlaan hidhamaa jiran kanneen mana hidhaa godina Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Jaarteetti yeroo geeffaman isiin maatii Lammaa Magarsaati jedhamuudhaan akka hidhaman beekamee jira. Obbo Darajjee Magarsaa ogummaa isaatiin bara dheeraadhaa fi sadarkaa aanaatitti tajaajilaa akka turanii fi ji'a 6 dura immoo akka hojiirraa ari'atamanii qonna qotachuu isaaniititti deebi'an mirkaneeffannee jirra. Ji'oota muraasa dura Dr. Lammaa Magarsaa bakka jiran Awurooppaa irraa qabamanii biyyatti deebisuudhaa fi yaaliin mootummaa Abiyyi taasise akka hin milkoofne ni beekama jechuudhaani oduu ammeedhaan kan gabaase Horn Conversationii jechuudha. Namoota hojii fi saahibummaadhaan illee itti dhiyaataa turan keessaa immoo ka Dr. Milkeessaa Gammachuutii fi Jowaar Muhammadis akkas jechuudhaan kataban. Dr. Milkeessaa Gammachuu maatii Dr. Lammaa Magarsaa mana hidhaatitti guuruun kunoo maal jedhama eega? Galanni Lammaa Magarsaa kana, mee warri Biltsiginnaa deeggartan deebiin keessan maalinni jechuudhaan gaafata Dr. Milkeessaan. Akkasuma namoota Lammaa Magarsaatti dhiyaatan keessaa tokko ka Jowaar Muhammad. Jowaar Muhammad illee akkas jechuudhaan maxxanse. Namoonni maatii Lammaa Magarsaa ta'an hidhamuu isaanii mirkaneeffadhee jira. Akkuma yeroo hedduu jedhu, nuti warri siyaasa keessa jirru wal findiguun homaatii miti. Garuu maatii walii kan firummaa ala shora homaa hin qabne hiraarsuun fafa. Mee keessattuu maatii Lammaa hiraarsuun maal jedhama? Lammaan maaliif nu dhiisee cal'iseedha moo jechuudhaan gaafate jechuudha. Mee yaadannumaa fi viidiyoo Dr. Lammaa Magarsaa waa'ee Abiyyi irratti ittiin beekaman keessaa viidiyoo kana waliin dhageeffanna, warri afaan Amaaraa hin beekne illee jechuudha. Anatu isin hiika. በዶክተር አብይና በእናንተ መካከል ምንድን ነው የሚያጣላን? ምንድን ነው የሚያቀያይመን? እዚህ ሀገር ላይ ሊያጣላ የሚችለው ቢሆን ወይ ገንዘብ ነው፣ የሚያጋድለው ስልጣን ነው። ስልጣን ተራ መሆኑንም እኛን ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ታሪክ ያሳየን ወጣት ኢትዮጵያኖች ነው። እኔ Anaa fi Dr. Abiyyiin wanni waliin nu mufachiisu, wanni walitti nu aarsu maalinni? Maaltu waliin nu mufachiisa? Maaltu waliin nu aarsa? Biyya kanatti wanni nama gartee walitti mufachiisu mallaqa ture. Kan gartee wal nama ajjeesisu, kan gartee addaan nama diigu aangoodha ture. Aangoon ammoo akka taraa taate, akka gartee nama hin caalle, akka biyya hin caalle, akka gartee waan homaa waan addaa akka hin ta'in nuutu itti agarsiise. Gaafa jijjiiramni dhufu Lammaa Magarsaa malee hin tahu jedhameeti jechuudha. Gaaf san qeerroon isaa kana beeka, ka Lammaa Magarsaa kana beeka. Oromoo qofaa miti, naannoo Amaaraa keessatti hedduu takka Itoophiyaa suusnaati yeroo jedhe isaan hedduu takka gartee jaalatame ture jechuudha. Kanaafuu nuti gartee aangooyyuu walii dabarsuudhaan, wal dhageeffatuudhaan, waa'ee aangoodhaatiif akka walitti hin mufannee fi akka gartee waa'ee taraa akka taate nutu qabatamaan agarsiise. Har'aan tan ammoo maaltu wal lolachiisa? እኔ ትናንት ለዶክተር አብይ የራስን ስልጣን አሳልፌ ሰጥቼው ዛሬ የሰጠውን ብድር መልስልኝ ልለው ነው። ለስልጣን አይደለም ዋጋችንን ነፍሳችንን ያሳዝነው። ለስልጣን አይደለም፣ ለታይታም ለዝናም አይደለም። ለዚህች ሀገር አንድ ነገር ታሪክ በታሪክ አጋጣሚ እድል አግኝተናል። እድለኞች ነን። በታሪክ አጋጣሚ እድል እስካገኘን ድረስ ለዚህ ሀገር መልካም ነገርን ሰርተን ኮንትራታችንን ስንጨርስ ለኢትዮጵያ ጥሩ የሰሩ ባለውለታዎች መባልን ነው የምፈልገው። Wani mufatan wal lolan yeroo jedhamu, an kaleessa gartee aangoo dabarse Abiyyi kenne, arrantan ammoo ka kaleessi kenna dhiliqii kaleessa naaf deebisi jechuu gaafata jedhaniiti moo maal jechuudha? Nuti gartee aangoo fi miti, kaleessallee aarsaa kenna kan kafale, lubbuu kenna qabsiifnee waan san kan goonee fi aangoo fi miti, zinnaa fi miti, beekamtii fi miti, na argaa nugusaatii fi miti, yookiin ana malee jechuu fi miti. Akka tasaa carraan nu harka seene, akka tasaa carraa kan arganne, Oromoo keessaan nuti mul'anne, carraa arganne kanatti waan gaarii tokko, waan bareedduu takka hojjenne, warra gartee kaleessa waan gaarii takka biyya saniif hojjetan jedhamee maqaan keenya waan gaariidhaan akka kan waan gaarii takka dhiifnee, haga dandeenye waan bareedduu hojjennee qabanneetiin, kontiraanni keenya yeroo dhumame immoo kontiraata keenya gartee dabarsineetiin kenninee, waan gaariidhaan maqaan keenya gartee akka kaamu barbaannaadha. Akkuma gartee jijjiiramni dhufeeni maybe gaafa sanillee homa shukshuktama wayiitu jira natti fakkaata. Gaafa san kan haasa'edha. Viidiyoon kun ajaa'iba, viidiyoo hedduu takka gartee Dr. Lammaa Magarsaa walola isaanii kanatti hedduu itti yaadatamu keessaa jechuudha. Itoophiyaadhaa fi nama gartee tola oole tokko, nama waan gaarii hojjete, baalaa wulataa Itoophiyaadhaa tokko taheetiin dabruu barbaada malee seenaa qoshaashaa miti. የመንደርተኛ የሰፈርተኛ ፖለቲካ ሰርቼ ማለፍን አልፈልግም። ባልደረቦችም አይፈልጉም። አንድና አንድ ጓደኛሞች ወንድማማቾች ሆነን ነው እየሰራን ያለነው። ምናልባት እኔና ዶክተር አብይን የሚለየን ቢኖር ምንም ነገር የለም ከሞት በስተቀር። Waan fokkattuu qoqqoodamiinsa siyaasa gartee ganda keessaa gandaan wal qoqqooduudhaa fi yookiin gartee ilaalcha gandummaadha, waan fofokkattuu san hojjedhee asirraa deemuu hin barbaadu. Waan gaarii takka uummataa fi akka nama gartee kaleessa waan gaarii akkasii kaahee jedhamee akka maqaan kenna waan gaariidhaan hojjetamuu barbaanna. Hiriyoonni kiyyalleen kanuma barbaadu. Badhaadhina irraa kanneen jechuudha. Warruma amma gartee Addisuma Araggaa fa'aadha amma keessa cina taa'u, Abiyyi fa'aa baana jechuudha. Obbo Diyoo gartee gaafa santiim Lammaa jedhamee waliin qabsaa'ame, amma Addisuu Araggaallee warra san keessaa isa tokko jechuudha. Warruma Wayyaanee keessaan hojjete team Lammaa jedhamee ammas gartee jijjiirama kanallee waliin fidan keessaa nama tokko jechuudha. Kaayoon keenya, adeemsi keenya kana waloodhaan waliin jireenyi keenyalleen isa tokkoo fi tokko ka gartee namni hundinuyyuu beekuu qabu, obbolummaa waliif gartee qooda kaahanii waliin hojjechuudhaati malee wal saamuudhaa fi wal loluu fi walitti mufachuutii miti. Anaa fi Abiyyiin du'aa alatti wanti addaan nu baasu tokko illee nu hin jiru. Arran tana du'aa alattuyyuu addaan baanee jiran jechuudha. Duuba Lammaa Magarsaa gaafa san akkas jedhee yaadannoo maafiidha kana kan jenne. Gaafa Wayyaanee keessa namni gartee seenaa akka isaa kana dabarse Juneedii Saaddoon fakkaata. Gaafa Wayyaaneedhaan wal lolee kan baqatee gartee biyya bahee jechuudha. Inumayyuu kaa yeroo sanitti ajjeesuudhaaf barbaadan jedhamee haala akka isanii baqatee kan biyya bahee jechuudha. Juneedii Saaddoo maatii isaa kan tuqamu dhageessanii jirtanii gadaa Wayyaanee san keessa jechuudha. Hin dhageenye guyyaa takka illee Juneedii Saaddoo waan yookiin baqatee baheef yookiin waan akkas ta'eef maatiin isaa tuqame kan jedhu. Hasan Aliillee fakkeenyaaf biyya namoonni isaan keessaa bahan, namoonni gurguddaa akkanaa kana maatiin isaanii tuqamanii dhageessanii jirtanii gaafa Wayyaane? Hin dhageenye. Amman tana duuba Lammaa Magarsaa haala saniin maatiin isaa sababa isaatiin aarsaa kaffalaa jira. Hundaafuu waan itti aanu walumaa ilaalla, waa'ee Dr. Lammaa Magarsaatiin wal qabate. Kabira ammoo footoo suukanneessaa taateen akkasii suni eessatti taame, yoom taame ka jedhudhaa fi aanota gartee Arsii keessaa kan hedduu takka haala suukanneessaa argaatiin jiru waggoota lameen dabran kana jechuudha, aanota shammoo jaha jechuudha. San keessaa aanaan Shirkaa isa tokko. Aanaa Shirkaa keessatti kan tahame gochi reefa namoota ajjeefamanii harreetti fe'anii uummata dura oofan suni eessatti raawwatame gaafii jedhuuf deebiin godina Arsii aanaa Sirkaa ganda Heellaa Xiijjoo Seeroo. Gooxii Aanshaa Burqituu kan jedhamu yoo ta'u, naannawa mana Aaddee Shumboo Bulloo jedhamuttidha. Aaddee Shumboo fuudhanii deeman, waan godhan hin beekne. Isheen manguddoo gannaa 60 olii taati. Guyyaan taateen kun itti raawwate guyyaa 8 ji'a 7ffaa bara 2017 yoo ta'u, akka lakkoofsa Itoophiyaatitti jechuudha yoo ta'u, guyyaa keessaa toora sa'aatii 7titti ture. Reeffa namaa haala kanaan fe'anii magaalaa Labuuttuu geessanii hawaasa daawwachiisaa oolan. Aanaa kana keessatti wanni hin tayamin hin jiru jechuudha. Ka miidiyaa irratti as bahu beeki kaa 100 keessaa takka jechuudha. Kanaafuu amma kunis shirkaan keessatti kan ta'an isin barbaade. Kan abduu abduu moobaayilaa biraa hanga qophii biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa tura.